Yaa Rabbii kiyya yaa gaarii si mootiin haqaa tokkichi diin barachuuf lafa kaane carraa keenya mee nu tolchi nuti barnootaan bareenna faayitiin kaahi nurraa tolchi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Yaa Rabbii kiyya yaa gaarii si mootiin haqaa tokkichi diin barachuuf lafa kaane carraa keenya mee nu tolchi nuti barnootaan bareenna faayitiin kaahi nurraa tolchi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Yaabboleewwan koo qaqqaalii kan gammoojjiidhaa fi baddaa hunda keessan nin jaaladha hin filuu kokkoodee addaa keessaa huufoon koos hin baana yaa ahlii warra tawxidaa firqaan hedduudha baay'atte qundamsa barii aqiidaa wallabnee gargar facaane diinumaa walii nu galchi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi salaamtaa jechuun daganne assalaamu alaykum isin geessi inshaa Allah jawwabaa narraa meenamu galanni rabbii hin dhumu waliin nu deebise lamu galanni kan saati yoomu rabbii faarsu hojiif qaba kan rabbiin taheef gabrichi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Yaa Rabbii kiyya yaa gaarii si mootiin haqaa tokkichi diin barachuuf lafa kaane carraa keenya mee nu tolchi nuti barnootaan bareenna faayitiin kaahi nurraa tolchi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Baabaa koo qaalii muftii beekamaa rahimahullah dagadheen taa'uu Sheekh Adam Tuula abbaa sheekawwan gaggaarii oomishee oomisha callaa jecha madda harashidhaa isa hundeessee awwala. Inni kun rasni jira bahaaf seensan nuuf biqila. Nama boonsa kansaa gochi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Lakka namni tokko duunaan dafeetu madagaatama isa dagachuun hin taatu bara gonkuma jaalattoonni isaa baay'ee lakkaawame wahiidhuma hunda isaa annumaan hima yeroo naan fuutu dhiifama kan kutee silaa kutee meeqadhaaf hundi rabbuma sheekha kiyya jaalatama imaama masjidu rahmaa jannatuma keessan galchi caaltuu sadarkarraa olii sabbarsiisitan sa'aalii addanan bisinus walii sheekha boorduddee yaamamtuun abbaa biyyaati barqaalii inni duune seenaan jira ammarraa baraashee saalii sheekha boorduddee yaamamtuun abbaa biyyaati barqaalii inni duune seenaan jira ammarraa baraashee saalii. Yaa Rabbii kiyya yaa gaarii si mootiin haqaa tokkichi diin barachuuf lafa kaane carraa keenya mee nu tolchi nuti barnootaan bareenna faayitiin kaahi nurraa tolchi sinqeeffanne lafaan qabnu hawwinee firdaus nu galchi. Sheekkan keenya kabajamoo kan jirtan arra nu keessa hedduudha nutti daartanii maaloo eessumaan of geessa wallaalaarra nu baasuudhaaf finnu harkiftan nu gorsa. Maal jedhee tan irraa ibsa barsiisota koo majlisa? Nuti baasulleen dandeenyu, jazaa keessa Rabbi baasa. Jabaadhaatii nu jabeessa, faana keessan irra yaana. Tarkaanfaanne isin wajji, sinqeeffaanne lafaan qabnu, hawwine firdaus nu galchi. Tola hedduu nutti oole mootiin daachiidhaa fi samii, seera irru takka hin qabne, guutuu waa hundaan tamaami. Carraa hundaa olii carroomne diinal islaamii, ifiifillee hin baaranne. Waggaa meeqa guutuu jamne, ilmaanii sanuu madaalan, wallaalummarraa hin baane. Carraa bareedaa kennamne, dhiiroo maalumaa itaane. Akkanatti waa hin hafnu, amma kaane hoo alkaafne, amma kaa'ee galmaa gahaa xiyyeeffannaan boodibichi. Sinqeeffaanne lafaan qabnu, hawwine firdaus nu galchi. Yaa Rabbi kiyya, yaa gaarii, si mootiin haqaa tokkichi, dimbarachuuf lafa kaane, carraa keenya mee nu tolchi. Nuti barnootaan bareennaa, faayitiin faayi nurraa tolchi. Sinqeeffaanne lafaan qabnu, hawwine firdaus nu galchi. Diinarraa nu harka jiru layyootti hin laalini, laftutti nu harkan geenye, gatiisaa hin wallaalini. Rasuulli keenya bareedan qarrin foodhaatti jabaanii, dhahaniitillee fottoysan, meelaalaa obsa isaanii. Saxaabaan gurguddoon gaafas jiraattu isa wajjini, tannutu hedduu jaalannu lubbuu isaaniitti dhabanii, duniyaa irratti rarraatu firdawsii hawwiin isaanii. Nulleen tahuu ni feena, qabsoyne isaanii wajji. Sinqeeffanne lafaan qabnu, hawwine firdaus nu galchi. Hawwanii fi maanguddoonni akka durii mijarraanii, dura abbootiileen teessanuu baradhaa wahii ja'anii, nyaattanii duydanii quufnaan yaaftanii galaa filooni, re'ellee numatti sidan marsi yaabuu badatichi. Sinqeeffanne lafaan qabnu, hawwine firdaus nu galchi. Yeroo baay'ee ittiin qabu, haa gabaabsu asumatti. Ammaahuu qophiin ni jirti, na eegaa. Yeroo dhihootti addan turru ni deebina, yoo taate fedha Rabbiitti. Dhaammannee nagaa walitti, bye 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 gaa nagaatti, hamma deebinuu walitti. Dhaammannee nagaa walitti, bye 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 gaa nagaatti, hamma deebinuu walitti. Yaa Rabbi kiyya, yaa gaarii, si mootiin haqaa tokkichi. Baraachuu lafa baanee, carraa keenya. الله أكبر، تكبير. Isa madda Habashii eenyu? Shee Aadam. Maal jettan baa?